እሱን ብቻ ያስገቡልህ። አስቸገሩት በጣም። ኦሮሞ ሀገር ነው። ኦሮሞ ሰፊ ነው። ኦሮሞ ሀያል ነው። Baga nagayaan dhuftanii biyya keenya haa huu hiihaa akkasuma. شوف يا ناس الحزبي keenya gic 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 የታባቱ ህንግ ኮንግ jarattiillee nu dabalamte nu dabalamte. شوف يا ناس بناتي كله وقف صورة ارسم ارسم من فين ايوه ايوه kana jechuun tanoo kamtu biyya galateen habiibti tunitiyya tunitiyya في بناتهم حلوة حلوة من بلد النيلة. كل ناس هني كل ناس من شهر كل ناس من شهر من بلد الإثيوبيا من أديس أبابا تول فنفنة أول أديس أبابا أسا فنفنة. شوف البناتين شوف بناتين كل أي حاجة في شهر بتيجس بتيجس كبرت يتهباتو Muruun isaa irra geeraraadha shamarran tan ammaa keessaa laallataa jirti dargaggeeyyi keessaa laallataa jirti. Ante ante intala tana jaaladhee jira maalaa jedhu jedhaanii jira. Itti kaan gurratti himaa jira ante in dhiisi si jaaladhee dhibiraa fiigi. Kullu banaatiin hilwa minniina. Shuhaa hiyaa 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 kanaa jechuudha. Wayita hiikamu afaan kuni baga nagayaan dhuftanii biyya keenya haa huu hiyaa akkasaba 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 dhiichisi lafti ta'e xiyyaata eywa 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 في ولد واحد بيقطع من ميرا لبا حلوة كبرت بوكسي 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 goota ko goota ko eywa eywa suuta. Maal godhe maali asirra deemtu? እሱን ብቻ ያስገቡልህ። አስቸገሩት በጣም። ውሃ እየወረወሩበት። Biyyee viidiyoo argaa jirtan kana namoonni hedduun naa bilbilanii keessaan tekestii awwal maan ta'ee maaltii hidhee jedhaa jiru. Viidiyoo waan akkasii fa'aa fakkaatti. Dhugaa dubbachuudhaaf aan hadhaa manaa bahee gara malkaa dhibaayyuu gara malkaa irreechaa iddoo irreechaa san deemee yeroo deemutti hawaasa Oromoo na argee yeroo na arga santi suuraa na wajjin ka'aa turanii anis haga danda'e isaa waliin ka'uudhaaf fedhii uummata kiyyaa guutuudhaaf yaalaa ture. Garuu fedhii uummata kiyyaa osoo hin guutii ani jidduudhaan dadhabee namoonni baay'ee na marsanii inni tokko as na harkisaa, inni tokko gol na harkisaa, inni tokko as na harkisaa baay'ee rakkisaa ture dhugaan rakkisaa ture. Yeroo santi akka ani miiraan keessa jiruu fi akkaataa dadhabbina kiyyaatii fi akkaataa uummanni humna kiyyaa ol ta'anitti arganii jennaani giddugala aadaa biratti poolisoonni humni addaa Oromiyaa dhufanii uummata kaan narraa gadi isaa gannarraa gadi dhiibanii dachaadhaniini anaan ammoo as jalaa seenii warra waliin jirtu wajjin asi seenii jalaa seenii asi boqadhu bakka haga namoonni asii deemanutti gadi hin deebinii uummanni baay'ee isa rakkisaa jira rakkoon tokko uumamee nageenyummaa keetiif rakkisaadha naan jedhanii ana kabajaadhaan dhugaa dubbachuudhaaf kabajaadhaan achi na fidanii gara galma giddugala na galchanii achitti ciree nyaadhee bahee. Kanaaf namoonni hedduun tokko tokko awwalumaan ta'ee maaliif achi seenee ka garii ammoo waa ani qabameef si'aa itti gooshfa jedhu jira. Namoonni yaada addaa ibsataa jira. Taateen taate kanuma galatoomaa ulfaadhaas ni jedha. ወደድክም ጠላሽም ይሄን እውነት ላስከብራት እወዳለሁ። ኦሮሞ ሀገር ነው። ኦሮሞ ሰፊ ነው። ኦሮሞ ሀያል ነው። በዛሬው በምሽቴ ያየኋቸውን ያስገረሙኝን አንዳንድ ሀሳብ ልነግራችሁ እወዳለሁ። ይህን ቪዲዮ ለቻላችሁ ሰው share፣ copy link በማድረግ ለብዙዎች ተደራሽ እንዲሆን እወዳለሁ። በመቀጠልም እንኳን ለኢሬቻ በዓል በሰላም አደረሳችሁ። ዛሬ ባለሁበት ስፍራ በረንዳዬን ከፍቼ ከመስኮት ላይ አንዳንድ ቪዲዮዎች ቀረጽኩ። ኢሬቻን እያከበሩ ያሉ ሰዎችን እቀርጽ ነበር። ድንገትም ደግሞ ወደ ሩሜ ስገባ በቲቪ ላይ የሚተላለፈውን ትክክለኛውን የባህል ስያሜ ሀሳብ እየሰማው ነበር። በእውነት ዛሬ እጅግ ተገረምኩኝ። ባየሁት በመንገድ ላይ ኢሬቻን በሚያከብሩ ሰዎች በነበረው እንቅስቃሴ ላይ ያየሁት አንድነት፣ ያየሁት መተሳሰብ፣ ያየሁት መከባበር፣ ያየሁት መቀባበል እጅጉን አስገረመኝ። አለፍ ብዬም ደግሞ ወደ ሩሜ ገባውና ቲቪዬን ከፈትኩ። ቲቪ ላይም እያየሁ ያለሁትን ነገር ስመለከት እጅጉን ኮራሁ። እውነትም ለካስ ኦሮሞ። ኦሮሞ ነው። ኦሮሞ ሀገር መሆን ይችላል። ኦሮሞ ሰፊ ነው። ኦሮሞ ሀያል ነው። ኦሮሞ ያስባል። ኦሮሞ ይተሳሰባል የሚለውን ስሜት በደንብ እንዳይ፣ ግንዛቤ እንዳገኝ ዛሬን አየሁት። ኢሬቻ ምን እንደሆነ፣ ኢሬቻ ለምን እንደሚከበር ካስገረመኝ ሀሳቡ አንዱ ምን እንደሆነ ታውቃላችሁ? እንስሳና ተፈጥሮ መንከባከብ በገዳ ስርዓት እንደሚከበር፣ ሊያውም አንድ ዛፍ ሲቆረጥ አንድ ልጅ የሞተ ያህል እንደሚሰማቸው አንድ ሀሳብ አየሁ። ሲቀጥል ቂምን ይዘህ ወደ ወንዝ ዳር ወረድክ ማለት አምላክን ያላከበርክ፣ እንዴት አምላክ የሰራውን ተፈጥሮ ታከብራለህ የሚልም ሀሳብ አለው። ውሃን መረቁ ማለት ውሃን የፈጠረ አምላክ ይመስገን ማለት እንደሆነም ሰማሁ። መሪሆ መሪሆ ማለት ደግሞ መራ ምድር circle እንደሆነች መረዳትንም በዚሁ ተገነዘብኩ። ኢሬቻ ማለት ለካስ አምላክ የፈጠረውን ተፈጥሮዎች፣ አምላክ የሰራቸውን ስራዎች ማመስገን፣ ለእኔ ነው የተሰራልኝ፣ ለእኔ ነው የተደረገልኝ የሚል ክብርና ምስጋና እንደሆነ በደንብ አየው፣ ተገረምኩ። ስለዚህ ይህን ልል እወዳለሁ። ኦሮሞ ሀገር ነው። ኦሮሞ ሰፊ ነው። በእውነታ ከሆነ በአባገዳ በኦሮሞ ባህል ፍሮምሳ ብባልም ከነበርኩት ካወቅኩት በላይ ያየሁት የገባኝ ገርሞኛል። የእውነት ነው የምላችሁ፣ እንደ ኦሮሞ አይነት ህዝብ ያብዛል። Awwalu. Nagaa. Baga jala bultii Irreechaa geettee. Oromoon hammataadha. Yaa. Waan qabu amma walii kenna. Dhugaadha. Waan qabu walii kenna akka Oromoon. Kana Maali? qaba. Kan kana qaba. Anillee kanuma qaba. Kas. Maal awwal kootii jettee gurdii uffachaa turte? Jakkeettiidha. Ora basma. Ara kun nagee maalan godhan kanaa ol. Ani maalan godhe? Maan godhe? Namni muluu anan hoggaa qoy muluma akkana shiroo godhaa si deemaa naannoo kanatti na guba muluunu. Koota si? Ma illee wajjin soo godhu. Maali? Maali? Maali kana maartu? Siini kana tumaa deemu. Nama tumaa deemu? Si abaa isa argina kanaa bishaan tumtullee. Bakka muluma armii si oosi amma si armii si godha maal fidda? Armii si godha? Si oosi dha. Ifadii ifadii shiroo maattu nu godhe qara nama guddaa waliin maattu na foffoole. Ifadii ifadii.